Gaafararri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 1-5 isa jiru. Ergichi ani hojii kee beekaa maqaadhumaaf jiraataadha jedhamtee hin waamamta. Ati garuu du'aadha. Lakkoofsa 4. Haa ta'u iyyuu malee Sardees keessaa namoota muraasa warra uffata isaanii hin xureessin jedhaman maqaa argatan qabda. Warri kun uffata adii uffatanii ana wajjin deddeebi'uuf jiru. Isaan kanaaf warra malanidha. Ameen. Dhufaatii Iyyasuus Kiristoos warreen abdiidhaan eeggatan keessaa aniif isin nama tokkodha. Mata dureen koo guyyaan har'aa dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos anaaf si'iif akka hattuutti miti. Mul'ata boqonnaa 3 kana keessatti wantoota lama nu barsiisa. Tokkoffaa warra Iyyasuus Kiristoositti maqaadhaaf amananii uffata isaanii warra xureeffatan warra Iyyasuus Kiristoos akka tasaattan sitti dhufaa ka'i dammaqi ittiin jedhutu kutaa kana keessa jira. Inni lammaffaa dammoo warra uffata isaanii qulqullina isaanii eeggatanii uffata isaanii addeeffatanii gooftaa Iyyasuus Kiristoos abdiidhaan eeggatantu jira. Mul'ata boqonnaa 3 lakkoofsa 5 dubbifne kana keessatti jara kana lamaantu jira. Tokko warra maqaadhaaf amananii maqaadhaaf warra jiraatoo ta'anii warra garuu uffata isaanii xureessan warra hin dammaqne sana warra waan of harkatti qaban ajjeesan warra amantii isaanii ajjeesantu jira. Inni lammaffaan immoo warra uffata isaanii eeggatan warra dammaqanii warra jiraatoo ta'an warra guyyaa warra amma dhummaatti dhaabbatantu kutaa kana lamaan keessa jira. Gooftaan Iyyasuus Kiristoos warra rafan sanaaf warra uffata isaanii xureessan sanaan akka tasaan isinitti dhufa dammaqaa ka'aa jedhee isaanitti dubbate. Warra uffata isaanii hin xureessine sanaan immoo isaan kun uffata adii uffachuutu isaaniif ta'a. Isaan kun galmee jireenyaa irratti maqaan isaanii barreeffamee jira. Isaan kun ana wajjin deddeebuutu isaaniif ta'a jedhe. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos wanti inni adda baasee mul'ata isaa kana keessatti dubbate keessatti inni addaa tokko maaltu jira yoonaan jettee wantoota lamaan kana gargar baaseera. Warra hakkaattuutti itti dhufan kophaa jiru. Warri Iyyasuus Kiristoosiin dammaqanii eeggatan warri maqaan isaanii galmee jireenyaa irratti barreeffame warri Iyyasuus Kiristoos abbaa isaa fuulduratti dhugaa ba'uuf immoo warri amma dhumaatti dhaabbatan jiru. Isaan kun uffata adii uffachuutu ta'aaf jedha Iyyasuus Kiristoos. Kanaaf dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos warra rafee jiru sanaaf akkamitti itti dhufa yoo jettee akka hattuutti itti dhufa. Yoo ati dammaquu dhaabattee isa jessi galaa du'e kana akka jiraatuuf sochootee hojjechuu dhaabatte akka hattuun dhuftutti akka tasaan sitti dhufattiin jedhe. Warra dammaqanii jiran sanaan immoo isaan kun ana faana jiraachuutu isaaniif ta'u. Isaan kanaaf uffata adiitu isaaniif kenna. Isaan kun galmee jireenyaa irratti maqaan isaanii caafamee jira. Isaan kana abbaa koo fuulduratti ergamoota Waaqayyoo fuulduratti nan dhugaa bahaaf jedha Yesuus Kiristoos. Kanaaf dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos anaaf siif dhufuu fi dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos warra isatti namanne fi warra rafaniif dhufuu tokko miti obboloota ko. Gooftaan Iyyasuus Kiristoos dhufaatii inni akka tasaa itti dhufuu namoota lamaaf Iyyasuus Kiristoos akka hattuutti itti dhufa. Inni tokko warra dukkana keessa jiran warra Iyyasuus Kiristoosiin amananii hin fudhanneef warra Iyyasuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu isaanii hin godhanneef isaan dukkana keessa waan jiraniif goyyicha waan hin beekneef Iyyasuus akka hattuutti itti dhufa. Lammaffaa warra maqaadhaaf Iyyasuus Kiristoositti amanan warra maqaadhaaf Iyyasuus Kiristoos duukaa bu'an warra maqaadhaaf Iyyasuus Kiristoositti amanneerra jedhanii warra du'aa ta'an isaan kanatti guyyichi akka guyyaa hattuu itti ta'a. Baaswee Iyyasuus Kiristoos
Isin jiraataadha ofiin jettu garuu duutaniittu gaafa jedhuuni warra Sardeessanaanii namni kan inni jiraatu Iyyasuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuusaa yoo godhate namni jiraataa ta'a. Sababbiinsaa namni jireenya mataasaa hin qabu waan ta'eef jireenya argachuu hin danda'u waan ta'eef Iyyasuus Kiristoos isin jiraataadha ofiin jettu garuu duutaniitti jechuunsaa ana wajjiniin hin jirtani anatti gargar baataniittu anaan na dhiistaniittu dammaqaatii gara kootti deebi'aa jiraataa ta'aattiin jechaa jira. Jarri sun kan isaan du'anii Iyyasuus Kiristoositti gargar ba'uu isaaniitiin du'aa ta'anii jiru. Kanaaf isaan sun warruma Iyyasuus Kiristoositti hin amanne wajjin tokko jechuudha. Warra dukkana keessa jiran, warra guyyaan sun hin beekne, warra guyyichi isaaniif hin galledha. Isaan kun guyyaa sana yookiin guyyaa dhufaatii Iyyasuus Kiristoos sana hin beekan isaaniif hin galu. Sababbiinsaa inni guddaan isaan dukkana keessa jiru waan ta'eef. Anaaf sifoo warra Iyyasuus Kiristoositti amannee warra fayyisaa lubbuu keenyaa godhannee warri Iyyasuus duukaa buunee jirru kanaafuu Iyyasuus gaafa dhufu akkamitti nuuf dhufa? Akkuma jaraa ta'a guyyichi, akkuma warra namanne sanaa ta'a, akkuma warra hin galleef sanaa ta'a. Guyyaan sun akkasiin ta'u obboloota ko. Iyyasuus Kiristoos anaaf siif akka hattuutti hin dhufu, akka tasaa nutti hin dhufu. Guyyaan sun anaaf siif guyyaa firdii otoo hin taane guyyaa gammachuu. Tasalonqee duraa boqonnaa 5:4 akkas jedha. Obboloota nanaa isin garuu dukkana keessa waan hin jirreef guyyaan sun akka hattuutti isinirra bu'uu hin danda'u. Ameen. Waaw. Isin hundumti keessan ilmaan ifaati. Ilmaan guyyaatis ni warra halkanii yookiis warra dukkanaa miti jedha. Isinii warra ifaati warra guyyaati waan taataniif guyyaan sun akka hattuun dhuftutti isinirra hin bu'u jedha macaafni qulqulluun. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos anaaf siif akka hattuutti dhufa otoo hin taane. Guyyaan sun anaaf siif akka hattuu ta'a otoo hin taane warra Iyyasuus Kiristoos hin qabneef guyyaan sun akka hattuu ta'a. Anaaf sifoo nu ijoollee ifaati dukkana keessa hin jirru guyyicha milikkitni nuu kennamee jiran milikkitichaan guyyicha hin beekne milikkitichaan qophoofne eegna warri eegnu guyyaan sun anaaf siif guyyaa gaddaaf guyyaa boo'ichaa miti kan inni ta'u guyyaa gammachuu nuuf ta'a. Dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos anaaf kan inni dhufuu fi siif kan inni dhufu akka tasaa miti. Akka hattuutti miti. Iyyasuus Kiristoos nuuf dhufa malee nutti dhufa miti obboloota ko. Dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos nutti dhufa jennee warra gaddinu miti. Nuuf dhufa jennee warra gammannudha. Maaraanaataa Iyyasuus koottu jennee warra halkaniif guyyaa iyyinu miti. Abdii qabna. Guyyaan sun guyyaatti nuti abdii keenya fudhannudha. Guyyaan sun nuti guyyaa gammachuu keenya ittiin hirannudha. Kutaan mamma isinii dubbisee Tasalonqee duraa boqonnaa 5:9 irratti akkas jedha. Waaqayyo jedhee karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina akka argannuufi malee dheekkamsaaf yaadee nu hin qopheessine jedha. Ameen. Waaqayyo jedhee karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fayyina akka argannuufi malee obboloota ko guyyaan sun guyyaa nuti fayyina ittiin argannudha. Guyyaan sun guyyaa nuti gammachuu ittiin argannudha. Guyyaan sun guyyaa nuti ilillee ittiin argannudha. Koottu nuuf Iyyasuus keenya jennee mushurraa keenya Iyyasuusiin guyyaa itti simannudha. Guyyaa itti fayyina keenya argannudha malee guyyaa itti boonyu miti. Guyyaa itti gaddinu miti. Guyyaa itti dhiphannu miti. Dhufaatiin Iyyasuus Kiristoos siif akka hattuu miti obboleettii ko. Siif akka hattuu miti obboleessa ko. Sababbiin isaa ati Iyyasuus Kiristoosiin amantee jirta. Ilma ifaati, intala ifaati. Guyyichi siif ifa ta'a malee dukkanan ta'u sitti.
Milikinni guyyichaa sitti himameera. Milikinni guyyichaa sitti dubbatameera. Milikitichaan guyyicha qophooftee eegda. Kanaaf nuti warra dukkanaa miti. Kanaaf nuti warra gaddaa miti. Kanaaf nuti warra boo'ichaa miti. Kanaaf nuti warra Iyesuus Kiristoosiin abdiidhaan eeggannudha malee warra boo'an, warra gaddan, warra dhiphatan miti. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Obboleettii ko guyyichi siif guyyaa gaddaa miti. Obboleessa ko guyyichi siif guyyaa boo'ichaa miti. Ati guyyaa itti isa abdiidhaan eeggachaa turte sana ija keetiin argitudha. Guyyaa itti rakkina kee asumatti gattee Iyesuus faana jiraachuu jalqabdudha. Waaw! Namni guyyaa cidha isaa hin boo'u obboloota ko. Guyyaan sun guyyaa cidha keenyaati. Guyyaan sun guyyaa gammachuu keenyaati. Guyyichi anaaf siniif guyyaa ifaati malee guyyaa gaddaa miti. Namni ifa keessa jiru guyyicha dhagahee milikkita isaatiin beeka. Dukkana keessa waan jirtaniif guyyaan sun isinitti guyyaa fardii hin ta'u jedha Macaafni Qulqulluun. Tadaa Yesuus Kiristoos anaaf sitti akkaatuutti dhufa. Macaafni Qulqulluun akkasii jedha. Dhufaatiin Iyesuus Kiristoos anaaf siniif akka hattuu miti obboloota ko. Dhufaatiin Iyesuus Kiristoos maaraanaataa kottu abbaa koo si wajjiniin jireenya argadha. Si wajjiniin boqonnaa argadha. Si wajjiniin aara galfiin argadha jennee guyyaa itti gammachuuf boqonnaa isa eeggannudha. Kanaaf Iyesuus Kiristoos warra inni akka hattuutti itti dhufu tokkoffaa warra maqaa isaatti hin amanne isaan dukkana keessa jiru guyyaa sana beekuu hin danda'ani. Milikkita guyyichaa hubachuu hin danda'ani. Lammaffaa warra maqaadhaaf Iyesuus Kiristoositti amananii, warra dukkana keessa jiranii, warra guyyichi isaaniif hin galle, warra guyyicha arguu hin dandeenye, warra nuti warra jiraatoodha otuma jedhanii du'aa ta'anii argamanidha. Warra Iyesuus Kiristoositti foxxoqanidha isaan kun. Warra dhugicha arganii dhugicharraa dadhabanii kufanidha. Akka waldaa Sardees gimmaasha ishee keessa jirtu sana. Gimmaashin isaa jiraataadhaaf hin jedha garuu du'ee jira. Gimmaashin isaa ammoo warra abdii isaanii eeggatanidha. Isaaniif jireenyatu ta'an ta'e. Kanaaf jedhee Iyesuus Kiristoos akkas jedhe. Isaan kanaaf jedhe isaan kun galmee jireenyaa irratti maqaan isaanii caafamee jira. Galmee jireenyaa irraa maqaa isaanii naqu jedhe. Waaw! Sin gammachiisu. Isaan kun jedhe maqaan isaanii galmee jireenyaa irra jira jedhe. Isaan kun uffata isaanii hin xureessine jedhe. Isaan kun warra abdiidhaan na eeggachaa turani jedhe. Isaan kanaaf immoo jireenyatu ta'a jedhe. Isaan kun ana faana moo'uuf jiru jedhe. Isaan kanaaf jedhe Yesuus Kiristoos abbaa koo fuulduratti ergamoota waaqaa fuuldurattis dhugaa nan ba'aaf jedhe. Isaan kun warra anaaf anaa jiraatan jedhe. Isaan anaafsidha. Warra amma dhumaatti dhaabban. Isaan anaafsidha warra abdii keenya eegganne. Isaan anaafsidha warra uffata keenya eegganne. Isaan anaafsidha warra Iyesuus Kiristoositti maxxannee jirru. Isaan kanaafi jireenyatu ta'a jedhe Yesuus. Waaw! Argitaniittu? Ammam nama gammachiisu, ammam nama boqochiisu, ammam gammachuu keessa namaatiif laatu. Yesuus Kiristoos tokko akkas jedhe. Isaan kanaaf jedhe abbaa koo fuulduratti maalan godhaa? Dhugaa nan ba'aaf jedhe. Ergamoota Waaqayyoo fuuldurattis isaan kanaaf dhugaa nan ba'a jedhe. Isaan kun jireenya argachuutu isaaniif ta'a jedhe. Isaan kun immoo warra ittiin mormotoo hin taane warra amma dhumaatti dhaabbatanii na eeggatan jedhe. Maqaa isaanii galmee jireenyaa irraa hin balleessu jedhe Yesuus Kiristoos. Waaw! Kakuu akkasii qabdaante. Abdii akkasii qabdaati. Warra dhugaa nuuf baamedha. Warra Iyesuus Kiristoos dhaabbatee abbaa isaa fuulduratti waa'ee koof waa'ee keetiif dhugaa nuuf baa'udha. Nuti warra akkasiiti. Aniifatti warra akkasiiti. Warra abdii qaban. Warra guyyichi nuuf haa dhufu jennee abdiidhaan eeggannudha. Warra gooftaa keenya harka keenya diriirsine eeggannudha. Obboleettii ko guyyichi guyyaa gaddaa sitti ta'a otoo hin taane, guyyichi guyyaa boo'ichaa sitti ta'a otoo hin taane, guyyaa gammachuu
Guyyaa Iyesuus Kiristoos intalli koo amma dhumaatti naaf dhaabbatteetti jedhee ergamoota Waaqayyoo fuulduratti dhugaasiif ba'u. Jabaadhu malee, dhaabadhu malee, Iyesuusitti maxxani malee, qabadhu gadi dhiisiin malee, maqaasaa eegi malee, amantii kee jabeessii qabadhu malee. Guyyichi siif guyyaa akkasiiti. Guyyaa Iyesuus Kiristoos intalli koo na boonsitee jirti. Ilmi koo na boonsee jira. Isatti gammadeen jira. Inni uffata isaa hin xureessine. Inni abdii hin kutanne. Inni amma dhumaatti na eeggatee jira. Inni na faana deemaa jira. Isaaf uffata adiitu ta'a. Inni na faana jiraachuu isarra jiraata jedhee yeroo itti Iyesuus Kiristoos dhugaa namaaf nuuf ba'udha. Yeroon kun yeroo gammachuuti. Yeroon kun yeroo kolfaati. Namni guyyaa cidha isaa hin boo'u. Namni guyyaa cidha isaa guyyaa gaddaatiin jedhu. Guyyichi guyyaa cidha keenya. Guyyichi guyyaa Iyesuus Kiristoos dhufee anaaf siin fudhatudha. Guyyaa misirrichi dhufee nu fudhatudha. Guyyaa misirroon keenyatti dhufu. Akkamitti guyyaa gaddaa naan jetta? Akkamitti guyyaa boo'ichaa naan jetta? Akkamitti guyyaa hattuuti naan jetta? Akkamitti akka tasaati naan jetta? Guyyichi koo guyyaa ani abdii koo bara dheeraatti argadhudha. Guyyaa ani gammachuu koo wajjin walitti ba'udha. Obboloota, guyyaan kun guyyaa gammachuu akkasiniif ta'uuf jabaadhaa dhaabadhaa. Jabaadhaa Waaqayyotti maxxanaa. Guyyaan kun guyyaa gammachuu keenya malee guyyaa gadda keenya miti. Guyyaa itti ilma Waaqayyoo Iyesuusitti maxxannudha. Guyyaa itti abdii keenya harkaan qabannudha. Guyyaa itti inni nuti isaaf iyyinu sun, inni nuti harka keenya bal'ifnee isa eeggannu sun gara keenya dhufudha. Guyyaatti isa faana jiraachuu jalqabnudha. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Gammadi Iyesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu kee godhattee amma dhumaatti isa wajjin kan deemaa jirtu. Mootee isa faana dhaabachuuf kan jabaachaa jirtu. Gammadi. Guyyichi guyyaa gammachuu keeti. Guyyichi guyyaa boqonnaa keeti. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu.